akkam jirtu kabajamto ta daawwattoota keenya iddoo jirtan hundumatti nagaas ni faawwina. Qophiyaanaa dhufu keenya eegalleetii jirra. Qophiyaanaa dhufuutiin namni har'a nuti aanaa dhufu jennee istiidiyootti simanneetii jirru ogeessa seeraatii akkasumas immoo barsiisaa amantiitii. Ogummaansaa hedduudha. Barreessummaa fi taatummaa irrattis gama aartii kanaan nama sosochii guddaa taasisuu fi hirmaannaa qabudha jechuudha. Keessumaayyuu hojiiwwan diraamaawwan gaggabaaboo gama seeraatiin dhimma seeraa irratti xiyyeeffatanii barreeffaman irratti nama yeroo garaagaraatti isin beektanidha. Gama taatummaatiinis gama barreessummaatiinis jechuudha. Egaa keessummaan keenya har'aa eenyudha kan jedhu gara boodaatti deebina. Qophii keenya ispoonsar gochuudhaan kan nu wajjiniin turu Itiyoo Telekoomidha. Itiyoo Telekoomiin guddaa galateeffanna. Mee ergaa isaanii daawwannee walitti adeemna. Aga kana dhagaa Itiyoo Telekoomiin dhaabbata Itoophiyaanotaati kan jenneef sababa sirrii ta'een kunoo gaa ga'een abbaa qabeenyummaa kallattiin Itoophiyaanotaaf odeeffannoo aagaa ta'eera. Jechi afaanii gochaan abbaa qabeenyummaan qabatamaan kunoo mootummaan kaapitaala walitti qabee sirna maallaqaa kalaqa hojii adda addaan deeggaruun guddina misooma dinagdee biyyatti ariifachiisuuf gabaa kaapitaalaatti fayyadama lammiilee hunda mirkaneessu hundeessuun isaanii yaadatama. Haaluma kanaan mootummaa waadaa amanamaa uummataaf seeneen ga'een aksiyoonaa Itiyoo Telekoom hangafticha abbummaan Itoophiyaanota hundaaf akka ga'u aaga dhagaa jedhe waggoottan 130 darban mallattoo Itoophiyaanotaa ta'ee teeknoolojii ammayyaa addunyaan bira geesse gonfatee biyyattiitti teleekoomii 999 walgeessisee milkaa'ee maamiltoota amanamoo miiliyoona 77 ol horateera. Tajaajilawwan dijitaalawaa fi faayinaansii ammayyeessuun teeleebirriin maamiltoota miiliyoona 44 ol fayyadamtoota taasiseera. Dhaabbata hangafticha Itoophiyaa dijitaalawaa taasisuuf tattaafataa jiru. Kunoo amma immoo gurgurtaa aksiyoonaa 110 Itoophiyaanota hunda hirmaachisu yeroo dhiyootti ni jalqabama. Isinoo misiraachoo kana dhageessanittu carraa seena qabeessa kanatti fayyadamuuf qophooftanii kubbaaniyyaa hangafticha kana keessaa qooda aksiyoonaa akka qabaattan dafaa ariifadhaa hubadhaa. Gurgurtaan aksiyoonichaa kan raawwatamu karaa teeleebirrii qofaa waan ta'eef teeleebirrii yoo fayyadamtaniin beektan ta'e har'a borutoon jedhiin ammuma qophaa'a. Dhaabbata Itoophiyaanotaa Itiyoo Telekoom. Itiyoo Telekoom ispoonsara qophii aanaa dhufuutii ulfaadhaa galatoomaa jennaan. Egaa keessummaan keenya har'aa abbaa ogummaa danuutii isiniin jedheetiin kan ani jiru eenyudha kan jedhu baay'een keessan tilmaamtaniitu ta'uu danda'a. Keessummaa aanaa dhufu har'aa godhannee aanaa dhufu jenneeni kan jirru barsiisaa wangeelaa akkasumas immoo ogeessa seeraa Haayile Mikaa'el Taaddaseeti. Haayile Mikaa'el baga nagaadhaan dhuftee aanaa dhufu siin jennee jirra. Egaa guyyaan har'aa kun immoo guyyaa gabatee dhiqaa yookiin immoo daagmaawii tinsaa'ee isa jedhamudha. Baga jala bultii isaa nagaadhaan geesse jala bultii irratti argamna waan ta'eef. Baga waliin ogeenye. Yeroo hedduu hordoftoota amantaa kiristiyaanaa keessaayyuu mana amantaa ortodoksii tawaayidoo keessatti gabatee dhiqaa yookiin immoo daagmaawii tinsaa'een baay'inaan ni kabajamaa. Mee maalidha meesarraa haa kaanuun ka'umsisaa maalini wantoonni achi keessatti raawwataman maal fa'i mee maaliif barbaachise kabajni kun? Egaa akka kitaaba qulqullutti gooftaan Yesuus Kiristoos duukaa bu'ootatti irra deebi'ee mul'achuusaa guyyaa itti yaadannudha. Kanaaf daagmaawii tinsaa'ee yookaan immoo ka'umsa irra deebi'ee yookaan lammataa jedhameetu akka mana kiristaanaa keenyatti moggaafamee jira. Akka aadaatti immoo hawaasa nuti keessatti guddanne biratti guyyaan kun guyyaa gabata dhiqaa jedhama. Egaa ayyaanni faasigaa hawaasa qonnaan bulaa hawaasa baadiyyaa biratti dhugaa dubbachuuf baay'eetti kabajama. Keessattuu hawaasa Oromoo Ortodoksii biratti ayyaanonni akka masqalaa, ayyaanonni akka cuuphaa fi ayyaanonni akka faasigaa garmalee baay'ee ho'anii ayyaanota kabajamanidha. Egaa ayyaana du'aa ka'umsaa erga kabajee torban guutee boodagaa wanni ka'umsaa fi qalames qophaa'es maal hundumtuu yeroo itti duguugamudha. Yeroo itti baqqaa waa hundi xumuramee too gabataan itti nyaatanillee baqqaa dhiqamee itti fannifamudha jechuudha. Ayyaanaaf qophiiwwan qophaa'an xumura isaa yookaan goolaba isaati guyyaan kun jechuudha. Kana boodagaa nama naannoo tokko jiru yookaan maatii otoo hin ta'in kan wal waamee waliin dabarsu
gara fagootti deemanii fira gaafachuudhaan akfaayii kan jedhamu ni jira. Egaa bakka tokko tokkotti akfaayiin faasikaa booda sinuma adeemsifama. Garuu baay'inaan gabata dhiqaa booda dhagaa qeerraa fagaataniitoo firas yoo gaafachuun barbaachise jireenya hawaasummaa adda addaas kan adeemsisan. Egaa kanaaf gabata dhiqaa jedhame. Erga gabata dhiqaatii booda baawundariidha jechuudha. Oromoonni ortodoksiin qeesaarraa fagaatee jireenya hawaasummaasaa kan itti jiraatu, kan itti cidhoota adda addaa, sirnoota adda addaa irratti itti hirmaatu waan ta'eef akkas jedhameetu moggaafame. Kanaaf gama aadaatiinis gama amantaatiinis keessattiyyuu gama amantaa ortodoksiitiin daagma tirsaa'ee yookiin immoo du'aa ka'uu lammataa kan jedhamu kun sirnaan ni kabajama. Gama aadaatiinis immoo baay'inaan uummata Oromoo biratti ni kabajama. Egaa maalummaan gabata dhiqaa kan uummanni Oromoo ganama ayyaanuma daagmaawi tirsaa'ee yookiin du'aa ka'uu lammataa irraa fudhachuudhaan kabajatu kun akka aadaatti maalidha, akka mana amantaatti maalidha kan jedhu nuuf ibsiteeti jirta. Mee gama biraatti haa dabarruuti. Kana jala bultiidhuma irratti waan argamnuuf siif kaasee Haayileen. Mee Haayile Mikaa'el eenyudha? Iddoo dhalootasaa nuuf kaasi meesa. Kanani ani dhaladhe guddadhe aadaa Bargaa godina Shawaa Lixaa magaalaan Cinniitti. Kanan ani baradhes achumatti. Kutaa tokko hagaa kutaa saddeeti mana barumsaa Cinnii sadarkaa tokkoffaa fi giddu galeessa lammaffaa jedhamayyuu dhahimuu sanatti maqaan isaa achittan baradhe. Akka carraa ta'e manni barumsaa itti baradhe mana barumsaa Waldaan Maccaa fi Tuulamaa ijaaredha. Waldaan Maccaa fi Tuulamaa dur manneen barnootaa babal'isuu, karaa babal'isuu, bishaan dhugaatii babal'isuu irratti warra gahee guddaa taphatanidha. Atis bu'aa isaaniiti jechuudha. Bu'aa isaaniiti dhugaa dubbachuudhaaf. Ani baay'ee kana waan kaasu himmaantu na qaba yeroo baay'ee jechuudha. Mana barnootaa Waldaan Maccaa fi Tuulamaa ijaaretti otoo barachuuf carraa argachuu baadhee biyya keenyatti yeroo ani dhaladhe sanatti eenyutu mana barnootaa nuu banayyuudha. Dhuguma garuu yaadda Maancinii irratti yeroo sanatti manni barnootaa jedhee yaada. Kan si ajaa'ibu jechuudha. Kanaaf walumaa guddaa anas ta'ee baachuuwwan kiyyarraa, dhaloota kiyyarraa warra mana barnootaa sanatti baratanirraa walumaa guddaa qaba jechuun ni danda'ama. Jidduu hedduutti walumaa guddaa dhaloota jenereeshinii akka keessanii akka keenyaarraa walumaa guddaa qaba Waldaan Maccaa fi Tuulamaa dhugaadha. Kanaaf achitti baradhee sochiin isaa keessattuummoo akka aanaa aadaa Bargaatti yeroo sanatti sochii guddaa qaba ajaa'iba. Kanaaf gaa mana barnootaa akkanaattani baradhee. Mana barnootarraa eegaleetu baay'inaan kanan itti hirmaadhu dhimmoota hogbarruu dhiyeessu, walaloowwan adda addaa, asoosama adda addaa dhiyeessu, diraamaawwan adda addaa barreessu, diraamaawwan kanarratti immoo hojjechuu diraamaadhuma kanayyuu jechuudha. Irratti baay'ee aktiivliin hirmaadhayyuudha. Hirmaannaan kiyya mana barnootattis mana kiristaanattis akkamattan hirmaadha. Yeroo sana adda fedhiin kee akkas ta'e. Ati ogeessa seeraati. Barnoonni keessa kanuma seeraati na fakkaata. Akkamitti gara aartii kana dhiistee gara barnoota seeraatti akkamitti kuttere? Fedhii kee ijoollummaa, hojii kee ijoollummaa erga ta'e? Daa'imummaa kiyyatti ani dhimma aartii irratti qofa miti. Kanan ani hirmaadhu. Wanna seera wajjiniin walitti dhufeenya qabu irrattis immoo na argita. Baay'inaan falmii nan jaaladha. Yaadan falmii nama amansiisuu nan jaaladha. Marii nan jaaladha. Yaadonni yoo dhiyaatan sababa qabeessa ta'anii dhiyaachuu qabu kan jedhu mana keenyatti aadaadha. Waan baay'eedhaan wal falmina, waan baay'eedhaan ni haasofna, yaadan amansiisuu dandeessa. Harmee kiyyaanis baay'ee falmina, wal falmina. Falmiitti manni keenya hundi ni aman. Alfa kun yaadadha mana keenyatti faranjiin takka dhimma hojii tola ooltummaa irratti yemmuu hojjettu. Amala obboleessa kiyyaas, obboleewwan kiyya birootiis, amala kiyyaas maal maal argiteetu. Maal jettee keessanii dura didaa jettiin iyyuu obboleessa kiyyaan. Innaa maatii keenya guutuu isaa gaafa argatu maatii didaa jettiin lammii Ameerikaatiin jettiin afaan Oromoo achumatti barte. Wanni kun maalirraa uumame diduudhuma barbaadne otoo hin ta'in nama kan amansiistu sababa yoo qabaatte. Sababni hin jiru taanaan yaadni sun fudhatama hin qabuudha malee diduudha fi miti. Kanaaf aartii nan jibban barbaadu otoo hin ta'in. Gama kanaanis immoo fedhii akkanaa waanan qabuu fi kana keessatti waanan guddadhee fi gara ogummaa seeraatti dhufee jira. Baay'ee aartiin mataa isaatiin kiriitikaal tiinkingii kee ni guddisa. Namni tokko callisee walaloo ni barreessa jedhamuun danda'u. Gadi fageenyaan yaadu. Humna ittiin yaaddu, humna ittiin dhimmoota ilaaltu sana garmalee olaanaa taasisa aartiin mataa isaatiin jechuudha. Kunimtuu ogummaa seeraa keessatti mataa isaatiin na fayyadee jira. Kanaaf lamaan ogummaa wal lolan otoo hin taane ogummaa sheer wal godhaniidha. Kanaaf haalli guddina keessa, haalli maatii keessaa baatees wal deeggaree
gara ogumma seeratti akka dhuftu ta'e ogumma seeraa baratte baatechuudha garuu aartii keessas immoo hin jirta yuunivarsiitii irrattis mana kiristaanaa keessatti yemmuun tajaajilu itti gaafatamaa kutaa hoogbarru yaa'ii mooraa sana ta'eetu yeroon itti tajaajile ni jira kanneen gaa guddatanii yemmuun immoo gara ogummaa seeraa kanatti dhufu carraa maalitan argadhe diraamawwan seeraa hojjechuu amma gaalaale walitti dhufan yeroo jechuudha gama tokkoon ogummaan seeraa jira gama tokkoon immoo aartii irratti fedhina ni qabu jira lamaan gaafa walitti naa dhufan gara malee hin gammade. Naa kanaaf yeroo duraatii fi galmee seeraa jedheetoo kan diraamaa seeraa jalqabe nuyiidha. OBN irratti jechuudha. Keessattuu kana keessatti shoora guddaa qabaachuudhaan obboleessa keenya abukaatoodha amma Antanah kaasuun barbaada. Antanah Gurbaan jedhamu dhugumatti diraamaa kana barreessuu keessatti qeequu keessatti yaadota laachuu irratti diraamaan kun bareeda ta'e uummata biratti akka mul'atu gochuu keessatti shoora inni taphate guddaa ture. Amaariffa irratti simoon hin hojjedha ture chilootu diraamaa kan jedhamu ETV irra ni jira ture achirratti ijoolleen waliin baranne ni jiru isaan rikamandina godhanii achirratti hirmaachaan ture akkasumas immoo reediyoo OBN irratti oolmaa dhaddachaa oolmaa abukaatichaa jedheetoo immoo sagantaawwan adda addaa hojjechaan ture oolmaa kiyya taajjabbii kiyya mana murtii irratti manni murtii murtiin murteesse kan garaa naga'e yoo ta'e seeraan xinxalee kuni sababa kana kanaan baay'ee murtii nama gammachiisudha jedhee yemmuu itti dhiyeessu ni jira yemmuu immoo hubannoo kiyyaan wantoota seerarraa maqan jedheetoo yaadu na quunnames achirratti oolmaa abukaatichaa jedhee oolmaa kiyya yeroon itti dhiyeessu ni jira ture jechuudha egaa akkaataa kanaan miidiyaa irratti immoo hojjechaa ture jira. Yeegaa Haayile Mikaa'el ogummaasa danuudhachuudha barsiisa amantii yoo dhanne bal'inaan keessaayyuu barsiisota afaan oromootiin kennaman irratti si arganna abukaatoodha akkasumas immoo aartii keessatti nama hirmaannaa guddaa qabdudha mee Haayile keessatti immoo gara seeraatti haa dhufnuuti seera jechuun maalidha mee tarii hiikaan nuti itti kenninurraa addatti hiikaan isin itti kennitan jiraa laata. Yaa seera jechuun maal jechuudha kan jedhu hiikuudhaaf yaaxxinnoota adda addaa yookaan tiyooriiwwan adda addaa ilaaluun baay'ee barbaachisaadha. Fakkeenyaaf naachuraal loo tiyoorii kan jedhamu ni jira. Yaaxxina naachuraal loo warri naachuraal loo akkuma maqaa isaanii seerri uumamarraa maddaa uumamaan hunda keenya keessatti iyyuu barreeffamee jira. Onnee keenya keessatti barreeffamee jira. Yuunivarsaal warri jedhaman qajeeltoowwan uumaman jiran ni jiru. Kanaaf seerri kamiyyuu qajeeltoowwan uumamaa kana wajjiniin wal simuu qaba. Bakka waliin simnetti seera jedhamuu hin danda'u jedhu. Positive law school of thought warri jedhaman immoo ni jiru. Warri positivistoonni immoo maal jedhu seerri qaama authoritative ta'e irraa hin baane taanan seera miti jedhu. Authoritative warri jedhaman eenyudha kan jedhuuf immoo isaan baay'inaan kan isaan dhiyeessan paarlaamaadha. Yookaan immoo qaama seera baasu jedhameetoo kan tumamee jiru yoo baase wanni sun seera inni hin baasne taanan inni seeraa miti jedhaniitoo immoo warri haasa'an ni jiru. Sociological school of thought immoo warri jedhaman ni jiru. Isaan immoo maddi seeraa hawaasichadha. Hawaasa kanarraayidha kan seericha argannu malee callisneetuma uumamarratti hundaa'ee yookaan immoo paarlaamaan baase jennee wanni nuti kabajnu gonkumayyuu hin jiru jedhaniitoo immoo warri yaadan ni jiru. Kanaan alas tiyooriiwwan baay'eetu jira. Seera kan jedhu defaayin gochuudhaaf hayyoonni hedduun irratti wal falmanii jiru jechuudha. Egaa amma bu'uura qabatamaa jiruun immoo seerri maalidha kan jedhu gaafa laallu kuni yaaxxina warra legal realism itti nufidha. Legal realism tiyoorii warri hordofan maal jedhu seera jechuun dhugumatti gavarna kan si gochaa jiru sanadha. Dhugumatti. Actually maaltu gavarni gochaa jira innaa keessas ba'aniitoo seerri maal jedha kan jedhu tiyoorootikaalii haasa'uudha mannaa manni murtii maal jedhe kan jedhu nutti maatoo wanni manni murtii jedhe sun yookaan immoo qaama seera hiikuu fi hojiirra oolchuudhaaf aangoo qabu sun wanni inni jedhe sun inni seeradha jedhu maqaadumti isaaniiti iyyuu legal realism jedhamu na riyaalitiidhaan si hin bulchine taanaan inni seeraa miti kanaaf. Qabatamaadhaan jireenya keenya guyyaa guyyaa keessatti ittiin bulaan jirru taana. Enforced ta'ee nu dirqisiisee qabatamaadhaan nun bulchine taanaan wanni sun seeraa miti. So qabatamaadhaan manni murtii murteessee maal enforce godhe isa nutti himaa
inni seeraa jedhusa isa murtoo argate sana saatti murtiin kennamaa jiru sanatu seeradha jedhu argachuu isaa qofa otoo hin ta'in hojiirra ooluu isaarratti riyaalizm waan ta'aniif eegaa riyaalizm waan ta'aniif hojiirra ooluu isaarratti ni xiyyeeffatu naal tokko tokko seerri wanna ta'uu qabu wajjiniin walitti bu'uu danda'a yookaan immoo wannumti ta'uu qabu ta'aa jiraachuu danda'a seera keessatti jechuudha seeraaf hiikaa dhaabbataa ta'e ilaachuun baay'eetti rakkisaadha garuu baay'ee salphisnee ordinarii nama ta'eef jechuun professional nama hin ta'iniif akkaataa hubatamuun yoo hiiknu seeraa seerri jechuun meeshaa ittiin hawaasa tokko bulchinudha. Gara uummata Oromootti yoo dhufnummoo uummanni Oromoo seerri biyyi baafatteen jira isaan ni bula akkuma naannoo isaatti immoo seerri namni ollaadhaan maatiidhaan mana isaa keessatti otoo hin barreeffamiin ittiin jiraatu jireenya isaa guyyaa guyyaa keessatti shaakala godhatu hin jira. Gara sirna gadaatti immoo yoo dhaqne sirni gadaa waggaa 88 innaa baallii harkaa fuudhu gadaan tokko yeroo xumura isaa argatu gadaan inni hojiitti dhufu seeraa ni tumataa achi immoo ni lallaba garuu sirna gadaa keessatti immoo seeronni hin jijjiiranne seeronni ilkee jedhaman illee hin jiru isaan kun seera waaqaa seera lafaa seera namaa. Warri jedhaman kun immoo warra hin jijjiiramnedha. Egaa gara uummata keenyaatti yoo dhufnu seera inni jennu kun isa barreeffame qofaan bula otoo hin ta'in uummanni keenya seeronni hin barreeffamne jireenya isaa keessatti shaakalu aadaa isaa irraa fudhate gaafa jaarsummaa taa'u ollaadhaan baafatu hin jira. Seerri cabeera seerri kabajamaa hin jiru seerri eegamaa hin jiru kan jedhamu kana hin argina. Seeratu cabee kan jennu yoo maaltu ta'edha eessaa ka'eetu eessatti guddataa isa kanarraa haasofnu nume. Amma muummeedhaan seera akaakuu lama qabna. Seerri inni tokko seera aadaati. Seerri inni tokko immoo seera bulchiinsa mootummaa keessatti itti fayyadamnu seera ammayyaa yookaan modern law isa jennu sanadha jechuudha. Amma barameera seera yoo jedhamu seeruma biirookiraasii mootummaa keessatti beeknu qofa akka seeratti yaaduun waan barameef namoonni baay'een seerri cabe yoo jedhan waa'ee seera biirookiraasii keessatti itti maa'ii baanuu sanaati kan sii kaasuu barbaadu. Garuu namni kan jala sararreetu hubachuu qabu kan irra darbuu hin qabne maalidhaa? Seerri aadaas seera beekamtii qabudha. Seerri aadaas seera cabuu hin qabnedha. Seerri aadaas seera eeggamuu qabudha. Seera kunuunsa qabudha. Source of law'iin. Kamidhaa kan jedhu duratti bara positive law school of thought irratti rakkoon jiru maalidhaa? Isaaniif seerri kan paarlaamaa irraa qofa maddudha. Kuni tiyooriin kun difekti guddaa akka qabu agarsiisa. Bu'uura yaaxxina kanaatiin aadaadhaan ati seera maddisiisuu hin dandeessu jechuudha. Seerri gadaa seeraa miti jechuudha. Seerri safuu seeraa miti jechuudha bu'uura yaaxxina kanaatiin. Garuummoo riyaalitiidhaan gaafa agartummoo namni seera aadaatti bulaa jira. Jiraatan biyya kanaa baay'een isaa baadiyyaarra jira. Almost gara parsantii 80 ta'a. Nama baadiyyaa baay'inaan amma maaltu gavarna godha yoo jettee seera ammayyaa miti seera aadaati. Biirookiraasiin mootummaa inistituushiniin mootummaa achi hin geenye. Hubannoonis sadarkaa sanarra hin geenye. Wanni baay'een bar jaarsummaadhaan dhumaa jira bar. Wanni baay'een bar aadaadhaan dhumaa jira. Wanni baay'een hariiroo hawaasummaa keessatti wal dubbachuudhaan wal mari'achuudhaan dhumaa jira. Kanaaf kana qarqaratti qabnee neglekti goonee seera jechuun kan paarlaamaa irraa dhufu qofadha. Yookaan immoo kan caffee irraa maddu qofaadha jennee yoo guduunfine rakkoo keessatti kufna. Seerri cabe gaafa jennu seera lamaanuyyuudha kan hubannoo keessa galchuu qabnu jechuudha. Seerri aadaas cabe jechuudha. Seerri ammayyaas cabe jechuudha. Tokko tokkoof olaanaas miti tokko tokkorraa gadaanaas miti. Waluma qixadha. Seerri gadaa warra gadaa sanatti buluuf isaaniif seera haga dhumaatti jechuudha. Seerri ammayyaa immoo warra seera ammayyaatti buluuf isaaniif seera isa dhumaati jechuudha. Sirna ammayyaa keessatti immoo wal simanii caffeen yookaan paarlaamaan seera godheetoo haa baasu yoo jennu akkaataa kanaan seerri yoo ba'e cabuun seeras ammasumaan nutti dhaga'amaa jechuudha. Kanaaf seerri cabe yoo jedhamu seerri keenya maalidhaa kan jedhu beekuun baay'ee barbaachisaadha. Yookaan seera ammayyaa qofa yoo ta'e seera ammayyaatu cabee jechuu dandeenya. Seera aadaa yoo ta'e seera aadaatu cabee jechuu dandeenya. Sirni nuti hordofnu immoo legal pluralism yoo nansi jedhu seera aadaas seera ammayyaas kan walitti fudhate yoo ta'e gaafa sana seerri lamaanuu cabee jira jechuu dandeenya jechuudha. Namni tokko haala maatiinsaa ittiin bulu waan maatiinsaa jedhu mana fudhachuu gaafa didu. Achi ba'ee kan safuu hawaasaati duudhaa hawaasaati jedhu sana cabsuu eegalaa achi immoo inni hawaasa irra darbee gara seera biyyaa
tumamee sirnaan tumamee beekamtii argatee sirna seera ammayyaa kana isa sanas cabsutti ce'aa jechuudha. Kanaafuu seera cabsuun sadarkaa xiqqoorraa kaateetu achi piraaktisiinsaa yookiin immoo barmaannisaa shaakallisaa guddachuutii deema. Kabajamtoota daawwattoota keenya kan daawwataa jirtan qophii aanaa dhufuuti. Qophii aanaa dhufuu har'aatiin immoo barsiisaa wangeelaa ogeessa seeraa Haayile Mikaa'el Taaddasee wajjiniin kan nuti jirru. Egaa Haayile Mikaa'el Taaddasee keessaayyuu dhimmoota amantii irratti, dhimmoota seeraa irratti, dhimmoota aadaa Oromoo, duudhaa Oromoo irratti wantoota hedduudha kan inni nuuf kaasaatii jiru. Ammas nu wajjiniin turaa aanaa dhufuu daawwadhaan immoo affeerraa keenya kabajaati. Ispoonsarri qophii aanaa dhufuu immoo Itiyoo Teleekoomidha. Itiyoo Teleekoomiin guddaa galateeffanna. Dhaamsa isaanii hordofnee walitti deebina. Aga kana dhagaa Itiyoo Teleekoomiin dhaabbata Itoophiyaanotaati kan jenneef sababa sirrii ta'een kunoo gaa ga'een abbaa qabeenyummaa kallattiin Itoophiyaanotaaf odeeffannoo aagaa ta'eera. Jechi afaanii gochaan abbaa qabeenyummaan qabatamaan kunoo mootummaan kaapitaala walitti qabee sirna maallaqaa kalaqa hojii adda addaan deeggaruun guddina misooma dinagdee biyyatti ariifachiisuuf gabaa kaapitaalaa itti fayyadama lammiilee hunda mirkaneessu hundeessuun isaan yaadatama. Haaluma kanaan mootummaa waadaa amanamaa uummataaf seeneen ga'een aksiyoonaa Itiyoo Teleekoom hangafticha abbummaan Itoophiyaanota hundaaf akka ga'u aaga dhagaa jedhe waggoottan 130 darban mallattoo Itoophiyaanotaa ta'ee teeknoloojii ammayyaa addunyaan bira geesse gonfatee biyyattiitti teleekoomii 99 wal geessisee milkaa'ee maamiltoota amanamoo 77,000,000 ol horateera. Tajaajilawwan dijitaalawaa fi faayinaansii ammayyeessuun teleebirriin maamiltoota 44,000,000 ol fayyadamtoota taasiseera. Dhaabbata hangafticha Itoophiyaa dijitaalawaa taasisuuf tattaafataa jiru. Kunoo amma immoo gurgurtaa aksiyoonaa 110 Itoophiyaanota hunda hirmaachisu yeroo dhiyootti ni jalqabama. Isinoo misiraachoo kana dhageessanittu carraa seena qabeessa kanatti fayyadamuuf qophooftanii kubbaaniyyaa hangafticha kana keessaa qooda aksiyoonaa akka qabaattan dafaa ariifadha. Hubadha. Gurgurtaan aksiyoonichaa kan raawwatamu karaa teleebirrii qofaa waan ta'eef teleebirrii yoo fayyadamtaniin beektan ta'e har'a borutoo hin jedhiin ammuma qophaa'a. Dhaabbata Itoophiyaanotaa Itiyoo Teleekoom. Dhabxiin duraa sababni itti seerri biyya kanaa diigamaa fi jiru foolii aadaa, foolii eenyummaa hawaasaa, duudhaa hawaasaa hubannoo keessa galchee seerri bahe baay'uma miti yartuudha. Haayilee keessumattiyyuu egaa Oromoon sirna seera isaa keessatti ittiin bulmaata isaa keessatti jechuudha. Seerri barreeffame hin jira, seerri hin barroofne hin jira. Seerotuma otoo hin barraa'in hawaasni naannoo isaatti ittiin wal bulchu, ittiin wal bitu, ittiin waliif abboomamu kana akkuma Itoophiyaattiyyuu achi seera uummataa keessaa fudhatanii isa uummanni beeku keessaa fudhatanii seera ammayyaatiin wal simsiisuu keessatti mee biyyi keenya maal fakkaatti? Akka Oromootti gadaa keenyarraa seeroonni waraabbachuu dandeenyu hedduun ni jira. Caffeen keenya kan irraa waraabbachuu danda'u, paarlaamaan keenyarraa akka biyyattiitti kan irraa waraabbachuu danda'u hedduun ni jira. Kanneen pirinsipilii yookaan qajeeltoo seeraa gooneetoo hojiirra oolchuun ni barbaachisa. Fakkeenyaaf dhimma lafaa ilaalchisee aadaadhaan yoo fixeerra caalaa furmaata argachuu danda'a. Waldhabbii bishaan itti fayyadama bishaanii horsiisee bultoota bira jiru akka ataa aadaa isaaniitti itti fayyadamtee irra caalaa bu'aa qabeessa ta'uu danda'a. Falmii dhirsaaf niitii ilaalchisee seera aadaatiin otoo fayyadamtee bu'aa qabeessa ta'uu danda'a. Falmii dhaaltummaa ilaalchisee otoo seera aadaatiin fayyadamtee irra caalaa bu'aa qabeessa ta'uu danda'a. Maaliif aadaa sana riifargootaa fi akka laayyootti bu'aa qabeessa ta'uu danda'a. Biyyi ammoo maal ta'aa jirti? Kaapitaalisti ta'aa jirti biyyi tuni. Koomershaalaayizidi ta'aa jirti. Industiraalaayizidi ta'aa jirti. Arbanaayizidi ta'aa jirti. Koomersii fi arbanaayizeeshinii kanaa fi industirii kanaaf ammoo seera ta'uu danda'uuf harkaan qaba. Akkuma hundi keenya beeknu hawaasni Oromoo for long time agrarian society hawaasa qonnaan bulaa fi horsiisee bulaa ta'eetu jiraachaa turedha. Kanaaf ce'umsa dinagdee kana hin fidan ce'umsa industiriitti yookaan immoo arbanaayizeeshiniitti yookaan immoo koomershaalaayizeeshin daldala jennu kanatti magaalomuutti warshaaleen adda addaa industiriin adda addaa hawaasa banateetoo dinagdeedhaan ce'emti gadaasaa keessatti jechuu kooti. Kanaaf maal barbaada bakka kanatti immoo liqeeffachuun dirqamatti ta'aa jechuudha warra koomershaalaayizidi ta'anirraa warra urbaanaayizidi ta'anirraa warra industiraalaayizidi ta'anirraa liqeeffachuun dirqamatti ta'aa jechuudha. Akkaataa kanaan wal simeetoo gaafa ba'e seerri tokko
hawaasni miira abbummaatti dhagahama jechuudha. Miirri abbummaa gaafatti dhagahamu seera sana hin cabsu jechuudha. Kanaaf seerri cabe yoo jedhamu, seerri cabe seera lamansiin jechaa jira. Bakka aadaan gahoomee jirutti aadaarraa seera fudhachuu, bakka immoo aadaan immoo dhimmoota hammayyummaadhaan wal qabatan irratti hanqina qabutti immoo warreen industrialized, commercialized fi urbanized ta'an irraa immoo seera fudhachuu qabna. Kontiraadikshiniiwwan kanneen wal simsiisuudhaaf dirqama warra aadaarraayis fudhattee dhimma maatii, dhimma dhaaltummaaf kan kana fakkaatan ittiin reguleet gochuu qabda. Warra hawaasa ammayyaarraayis immoo dhimma commercialization, urbanization fi industrialization ilaalchisee ittiin governi goota. Gaafa akkaataa kanaan wal simsiistee seerichi hawaasa gidduutti penetrate godha. Ni seena. Hawaasichi seera sana gara fudhachuutti dhufa. Aadaa isaas gara kabajuutti hammayyummaan isaa aadaa isaa akka isin dhiisisne gaafa argu maal gochuutti ka'a? Ani hammayyummaa fudhachuu hin danda'a. Garuu immoo safuu koo nan kabaja. Gadaa koo nan jaaladha. Dudhaa koo nan jaaladha. Eenyummaa koo nan jaaladha. Hawaasni jedhu uumamaa dhufa. Maaliifin seera maatii, seera naannoo, seera hawaasni sun immoo qabu immoo siif kaasee olaantummaa seeraa kana immoo kabachiisuu keessattoo eenyutu qooda akkamii ba'achuutii qaba isa jedhu immoo meenuu kaasee akka ogeessa tokkootti gaafa abukaatummaadhaan dhaabattu, gaafa falmuudhaaf dhaabattu rakkoowwan ati argitu maal fakkaata? Olaantummaa seeraa kabachiisuu keessatti gaa hundumarraa iyyuu ni eegama jedhee yaada. Hundaa ol garuu kan waan baay'ee of harkaa qabu mootummaadha. Mootummaan hojii dhumti isaatiyyuu inni tokko nageenya hawaasa kanaa seerarratti hundaa'ee tiksuudha. Mirga fi dantaa uummata kanaa eegsisuudha. Kanaan ala garuu hawaasni hundumtuu dura olaantummaa seeraa kabachiisuudhaaf dhama'uu isaatiin dura of beekee aadaa, safuu, dudhaa isaa kabachiisu irratti hojjechuu qaba jedhee tayyaadha. Namni aadaa fi dudhaa safuu isaatiif iddoo hin qabnee fi aadaa yookaan falaasama warra lixaatiif iyyuu fi gadoodu yoo jiraate inni gowwaadha. Kanaaf olaantummaa seeraa kabachiisuun seera qe'ee koorraa jalqaba jedhee tan amanaani. Seera ganda koorraa, seera gadaa koorraa, seera dudhaa, safuu koorraa jalqaba jedhee tan amanaan akka kootti jechuudha. Bakka immoo kontiraadikshiniin jiru irratti mootummaa irraa maal eegnaa? Kontiraadikshinii kana wal simsiisee seerri kun hawaasa ammayyaatiinis hawaasa aadaa isaatiitti buluunis akka fudhatama argateetoo hawaasichi wal simee adeemu hojjechuun immoo ammas mootummaa irraa ni eegamaa jechuudha. Egaa mootummaan itti gaafatamummaa baay'ee ni qaba. Hawaasni ni qaba. Abbootiin gadaa ni qabu. Hoggantoonni hawaasa kanaa ni qabu. Abbootiin amantii itti gaafatamummaa guddaa qabu. Abbootiin amantii itti gaafatamummaa guddaa qabu kan jedhu immoo kan na kaasise rakkoowwan bara keenyatti arginu kana otoo abbootiin amantii sirnumaan uummata isaanii lallabanii sirnatti naamusatti safuutti deebisanii jiraatanii addaggummaan akkanaa biyya kanatti ni mul'ata ture. Dhiigni kun hundi ni dhangala'a ture. Namni kun hundi ni dhuma ture. Akkanatti dhiibbaa akkanaa kana keessa hawaasni kun ni seenaa jedhee yoo na yaadu hin seenu ture. Ana akka kootte jechuudha. Rakkoon guddaan abbootiin amantaa namni naamusaa akka qabaatu. Namni bara seera mana kiristaanaa otoo kabajee safuu hawaasaatis kabajuun isaaf salphaa ta'a bara. Seera biyyattiitis kabajuun bakka itti amantii isaatiin kontiraadikt walitti hin taanetti jechuudha. Kabajuun baay'ee isaaf salphaan ta'ayyuudha. Kanaaf abbootii amantiirraa baddaadhaa eegalee haga dagaatti baay'eetti wanna guddaatu irraa eegama jedhee tayyaada. Maalifan kana kaase itti gaafatamummaa keenya bifa nurraa eegamuun ba'achaa waan hin jirree fi dammaqnee immoo qaama furmaataa akka ta'an waan hin barbaadufan kana kaase. Haa ta'u Haayilee, yaada guddaadha kan ati nuuf kaasteetii jirtu. Keessumattiyyuu waa'een seeraa akkuma dura kaasnee maatii irraa ka'eetu ol guddata waan ta'eefi mana keenya irraa ka'ee namni maatiin mana keessa jiru hunda irraa ka'ee hanga sadarkaa mootummaatti hundumtuu gaheesaa yoo bahate olaantummaa seeraa biyya kana keessatti kabajamuu ni danda'a. Akka kana wal balleessuun, akka kana wal xiqqeessuun, akka kana dhiiga dhangalaasuun kun namni hundumtuu itti gaafatamummaadhaan mana isaarraa ka'ee kan bahatu yoo ta'e isa kana bifuma salphaadhaan maaneej gochuun ni danda'ama. Maaliif aadaatu jira, duudhaatu jira. Gaafa immoo itti ol guddate seerri barreeffame seera biyyi ittiin bultutu jira waan ta'eef isa mana isaa haala mana isaatiin, qeesaatiin, aadaa isaatiin, duudhaa isaatiin uummanni yoo fixate isa guddate immoo isa barreeffameen heera mootummaatiin seera mootummaatiin hiikuun ni danda'ama jechuudha. Haayilee Mikaa'el, manni murtii aadaa akka hundaa'uuf aadaan Oromoo, duudhaan Oromoo, safuun Oromoo kun seera ta'ee akka bahuu fi namoota
tattaafii guddaa godhane keessa turte ammamoo manni murtii aadaallee hin jira. Mee isa kanarratti maal hubattaa? Bu'aa akkamiitii qabaa? Maaltummoo cimuu qabame achi keessatti? Mana murtii aadaa banuun isteeppiin suni mataa isaatiin waan guddaa, it's a milestone. Jijjiirama guddaa hin jirre irraa gara jiraatti dhufne. Kan jirus immoo mana murtii aadaati. At least amma mana murtii aadaa ni qabna. Amma bar manneen murtii aadaa babbareedni ijaaramaa jiru. Dizaayinii isaaniirree dizaayinii ittiin Oromoon galmasaa ijaarratuun akkaataa sanaan hojjetamaa jiru. Abbootiin seeraa dhimmoota sanarratti murteessaa jiru. Laal beekumsa isaanii dabalachaa jiru bar. Namni ni onnata. Eenyummaa isaa beekuudhaaf, aadaa isaa beekuudhaaf, barbaaduudhaaf baay'ee onnata. Jijjiirama guddaadha gama kanaan. Sooshaal miidiyaa kiyyas yoo laaltu wanni itti falmaa turre keessaa inni guddaan kanadha. Garuummoo wanta guuttachuu qabutu jira manni murtii aadaa kun yemmuu dhaabbatu jechuudha. Ani akkiin itti yaadaa ture tarii qorannaa mataasaa barbaaduu danda'a. Keessattuu hawaasa Oromoo isa baadiyyaatiif gosaaf balbala isaatiin otoo mana murtii aadaa dhaabnee fi yaada jedhuun qaba. Sii galeera miti. Amma macci of jalatti ijoollee mataasaa qaba. Fakkeenyaaf ijoollee isaa keessaa hangafti liiban. Liiban maccaammoo of jalatti hammayya ni qabaa, kuttaa'e ni qabaa, walisoo ni qaba. Kanaaf warri walisoos mana murtii mataa isaanii qabaatu. Warri kuttaa'es mana murtii mataa isaanii qabaatu. Warri ammayyaas mana murtii mataa isaanii qabaatu. Laala gartee gaafa immoo kan isaanii ta'uu dideeto oliyyannoon barbaadame immoo gara liiban maccaatti oliyyannoon dhufa. Kan liiban maccaa ta'uu gaafa dide immoo gara maccaatti oliyyannoon dhufa. Kan maccaa ta'uu gaafa dide immoo garamitti oliyyannoon dhufa? Gara guutuu Oromootti yookaan immoo gara maccaaf tuulamaatti jettee maccaaf tuulama booda immoo gara guutuu Oromootti immoo dhimmichi dhufee abbootiin gadaa Oromiyaa dhimma kana akka waliigalaatti solve godhu. Akkaataa kana nuti organized ta'ee tokkummaa hawaasichaatis ni dagaagsa jedhee tayyaadha. Amma hawaasni keenya gosaan wal beekuun hafee jira. Balbalaan wal beekuun hafee jira. Yoo xiqqaate manni murtii aadaa akkanaa hawaasa tokkummaan isaa kun gargar ciccite kana walitti sassaabee sababa mana murtichaatiin akka walitti dhufu balbala isaatiin iyyata isaa akka dhiyeeffatu akka walii yaafatu. Zeen immoo bibittinnaa immoo akka nafne bakka tokkotti dibaabee dhaddacha gadaa Oromoo tokko jedhamee akka Oromiyaatti kan itti walitti dhufu tokko otoo goone gadichas bakkichatti deebisuudhaaf sirnichas seeraa fi sirna seeras sirriitti jiruspudensii Oromoo falaasama seeraa Oromoo jenneetu guddisuudhaaf carraa bal'aa argannayyuu jedhee tayyaadha. Kun amma akka yaadattan kaasaa jira malee qorannaan kanarra wayyu dhufe immoo yaada kiyya diskwaalifaayi wanni dhufuu ni danda'a. Gaafas laalleetu fudhachuu ni dandeenya. Ammaaf garuu kananan yaadu tokkoffaa akkaataa kanaan otoo gurmaa'ee jiraate gaarii ture yaada jedhu. Inni lammeessoo immoo maalidhaa? Seeronni aadaa Oromoo kun immoo otoo codified ta'anii. Amma written law waan ta'aniif warri lixaam hawaasa Afrikaa seeran qabu sababni itti jedhan keessaa inni tokko kanadha. Meemorii isaa keessaa meemoriin isa ganuu danda'a. Maalidha seerri meemorii keessaa bo'u? It should be written jedhanii warri argiu godhanii jiru. Kanaaf hawaasni ammayyaa immoo wanna barreeffamedha kan inni itti buluu danda'u. Keessattuu barreeffama oliyyuu barreeffamoota keenyayyuu digitaalaayiz gochuu iyyuu qabna keessa dabarreetu jechuudha. Kanaaf seeronni Oromoo otoo barreeffaman seera aadaa ittiin bullu gaa'ila irratti kana kanadha. Dhaaltummaa irratti kana kanadha. Dhimmoota falmii lafa baadiyyaa irratti kana kanadha. Dhimmoota yakkaa adda addaa raawwataman irratti kana kanadha jedhamee seerichi ni jira. Informaalii wantoonni barreeffaman ni jiru garuu codified ta'ee sirnaan ogeessi itti galee qoratee jaarsoliirraa gaafatee qaamolee seericha beekanirraa sirnaan gaafatee sirnaan professionally codified ta'eetu otoo taa'e. Kanaaf manni murtii aadaa kun banamuunsaa waan tokkodha. Hawaasa Oromootiif ofii isaatiif aadaa beekuun, duudhaa beekuun akka wal beeku sanatti murtii waliif kennuun, haqa walii barbaaduun akkuma jirutti ta'ee gara kanatti immoo fooyya'ee inni kunis immoo waa tokkodha jechuudha. Akka ilaalchi keenya baay'ee seeraa kanumaan goolabnee haa baanuuti. Gara barsiisa amantaatti haa dhufnu. Hayileen yeroo hedduu barsiisa amantaa kana keessatti barsiisota kee yoon dhaggeeffadhu falaasama Oromoo, duudhaa Oromoo fudhattee kaasteetu isa sanammoo guddistee kitaaba qulqulluudhaan illee wal simsiistee yeroo garaagaraatti yerootti barsiisa kennitu ni dhaga'a. Fakkeenyaaf eebba Oromoo fudhachuutii dandeenya. Oromoon gurraacha garaa garbaa immoo gara taliilaa maaliif jedha? Inni kun immoo kitaaba qulqulluutiin eessatti wal qabataa? Akkasumas immoo Oromoon horaa bulaa bal'adhaa maaliif jedha? Horuu buluun immoo maalidha jettee haala kanaan yoo ati amantootaaf ibsituun argaa
kana maal irraa kaateeti? Maal yaaddee? Maal lafa qabsiisuu yaaddee tume? By the way, why sirarratti marii anneen waan wal fakkaataadha amma dhimma tiyooloojii kanaanis kan kaasu. Kiristaanummaan waa'ee gooftaa Yesuus Kiristoos abbaa fi afuura isaa waliin labsudha. Waa'ee gooftaa Yesuus Kiristoos yoo labsinu akkamitti labsinaadha? Kiristoos Yesuus foon uffachuu isaatiin dura waaqni namatti hin mul'anne ture gaafii jedhutu ka'a. Hariiroon qabu ture addunyaa kana wajjiniin isa dura gaafii jedhu deebii barbaada. Kanaaf qulqulluun Paawuloos ammas deebii qaba. Ibroota tokko tokko irratti waaqayyoon jedha. Goodaa fi daandii adda addaatiin dubbachaa tureetu dhuma baraa irratti immoo gama ilma isaa Yesuus Kiristoos nutti dubbatee jedha. Kanaaf Yesuus Kiristoos otoo foon uffatee dachii kanarras hin deddeebiin tura dura waaqayyoon ilma namaa waliin goodaa fi daandii adda addaatiin dubbachaa turee jira jechuudha. Kanaaf kiristiyaanitiin Yesuus Kiristoos erga dhalatee booda wanna jiru qofa otoo hin ta'in otoo inni hin dhalatiin duras immoo hariiroo waaqayyoon ilma namaa waliin taasisaa ture sana akka amantiitti kan fudhatudha jechuudha. Akkamitti taasisaa turedha amma qabxee muummeen jechuudha. Akka barnoota mana kiristaanaa keenyatti ilmi namaa seerota sadii keessa darbee jira. Seerri inni tokko seera uumamaa yookaan seera laphee jedhamuudhaan kan beekamudha. Seerri inni lammataa seera oriitiiti. Seerri inni sadaffaa seera wangeelaati. Seerri wangeelaa Yesuus Kiristoos dachii kanarratti mul'ate waa'ee abbaaf hafuura isaa kan inni nu seenessedha jechuudha. Kiliir kun. Isa dura garuu maaltu ture seera oriititu ture jechuudha bara Musee. Ummata Israa'el gama seera oriititiin haasofsiisaa ture jira. Kunis amma gaafii nutti uuma. Gooftaan kun kan Israa'el qofaadha jechuudha. Eessaree kan ummata biraa waliin yommuu dubbatu amantii keenya keessatti itti agarru, itti seenessuu dandeenyu, itti iddoo laachuu dandeenyu eessaree gaafiin jedhu baay'ee murteessadha. Kuni garamitti nu fida? Gara seera uumamaatti nu fida. Higga libbonaa barritti jennu jira. Barri higga libbonaa yookaan seera uumamaa kuni ilmi namaa uumama irratti qofaa hundaa'ee waaqa wajjin bara itti wal quunnamudha. Fakkeenyaaf barri Abrahaam seerri oriitiin jiru. Garuu Abrahaam uumama irratti hundaa'ee waaqa wajjin wal quunnamee jira. Inumaayyuu akka barnoota mana kiristaanaatti Abrahaam yaa waaqa aduu kana uumte naa mul'adhu jedheetu waaqa barbaadee argatee jedhu hayyoonni mana kiristaanaa jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Uumama irratti hundaa'ee waaqayyo waliin wal quunnamuu danda'ee jira jechuudha. Nooh waaqa waliin yemmuu wal quunnamu, Malkiiseediq waaqa wajjiniin yemmuu wal quunnamu, abbootiin durii bara seera laphee waaqa wajjiniin yemmuu wal quunnaman seera uumamaa irratti hundaa'aniiti uumaman uumaa raajeffachaa turanii jiru jechuudha. So uumamaan uumaa raajeffachuun piilaarii amantii kiristiyaaniitiiti jechuudha. Amantii kiristiyaaniitii yoo fudhattu lakkii kanan fudhadhu yoo jettee sharafaa jirta jechuudha amantii kee. Yookaan immoo maal jechaa jirtaa? Ayi waaqayyoon baqa gama kiristoos Yesuus hin malee durii bara addunyaa kana waliin walitti dubbachaa turan waliyyuu hin beekan ture. Erguma Yesuus dhufee booda addunyaa kanas gavarni gochuu jalqabee baqa ammaan booda tikiyya jedhee ofitti fudhatee waan jedhu wayiitti dhufnaa jechuudha. Waan baay'ee mana mana siifne wayiitti dhufnaa jechuudha. Saayinti Girigoorii Dagireeti abbaan jedhaman maal jedhu? Tole egaa uummata Israa'el seera oriitiitiin erga dubbisaa ture waaqayyoon. Uummata kaanoo maaliidhaan dubbisaa ture jedhaniiti question godhu abbaan kun jechuudha. Uummata kaan aadaa fi falaasama isaatiin isa dubbisaa ture jira. Kanaaf aadaan Oromoo yookaan falaasamni uummata Oromoo daandii ittiin Oromoon waaqayyo wajjiniin wal quunnamtii taasisudha jechuudha. Wanni Oromoon irreecha irratti raawwatu uumamaan uumaa raajeffachuudha yoo jenne immoo higga libbonaa kana waliin immoo kongirantiidha jechuudha. Wal fakkaatudha guutumaan guutuutti jechuudha. Oromoon malkaa bu'eetoo bara uumamaan uumaa raajeffata. Yaa waaqa malkaa kana uumte jechaa jira bara. Yaa waaqa tulluu kana uumte jechaa jira bara. Uumama irratti hundaa'ee dhibaayyuu isaa yoo ilaaltu, daddarbaa isaa yoo ilaaltu, wantoonni baay'een isaanii uumama irratti kan hundaa'anidha. Akkaataan inni ittiin qalama raawwatu, akkaataan inni ittiin dhiiga dhangalaasu maal yoo ilaaltu, taateewwan kanneen hundayyuu kan raawwatu uumamatti fayyadameeti. Uumama kanaan immoo eenyu raajeffata? Uumama miti, uumama isaan raajeffata jechuudha. Kuni amantii kiristaanaa keessattis ni jira. Uumamaan uumaa raajeffachuu kiristoos Yesuus maal akka jedhee dubbate beekta? Ofuma isaatiif iyyuu yommuu barsiisu jechuudha. Abaaboo dachii ilaalaa jedha. Isaanii bareedina ogeessi Salamoonii ogummaa isaatiin hin arganne kana argatanii faayeffamanii akka mul'atan kan isaan taasise waaqa isaaniiti. Simbirroowwan samiis ilaalaa hin qotanii hin aramanii hin facaasanii waaqni isaanii isaan soora. Kuni bara uumamaan uumaa raajeffachuudha. Kiristoos Yesuus mataa isaatiin maal hunjechaa jira? Waa'ee waaqummaa isaa nutti agarsiisuudhaaf, arjummaa isaa nutti agarsiisuudhaaf uumama ilaalaatoo waa'ee kiyyaa ni hubattudha.
ኢዮብ ኩን አለመረጥስ ብንንሶ ተጋፈጡ ሲትሙ በለዶ ተጋፈጡ ሲትሙ ቁርጥሚ ወንጋፈጡ ሲትሙ ሃርኪ ዋቃ ከከኖጀቲ ሲንጀ ከናፍ አዳን ኦሮሞ ዱዳን ኦሮሞ ፈላሰምኒ ኦሮሞ ኤሳዩ ከምበዮቶንተኢን በረ ኡመማራ ኡመማራ ፉደተሜ ሴራ ኡመማ ከሳ ፉደተሜ እቲን ኡማሳራ ጀፈታ አቲሞ ኢሰከና ገረስቲ ፍዱ ያደቲ ዋንጉዳ ናካስቲጋ አመጋ ኦሮሞን ገመቶኮን ሴራ ኡመማቲ ቡላ ገመ ብሮቲኒሞ ቡራ ሴንት ግሪጎሪ ዳ ግሬት ጀዴን አኩም ወር እስራኤል ሴራ ኦሪቲ ቀበን ኦሮሞኒሞ አዳፊ ፈላሰመሳቲን ገረዋቀዮት ድፉኒ ደንዳጀቹ ደ ቡራ ሴንት ግሪጎሪ ዳ ግሬት ጀደን እንጀቹለ ካና ፈላሰመ ኦሮሞሞ ጋፈላልቱ ቲዮሎጂካሊ ባየቲ ሐዋሳ ሶፊስቲኬትድ ቴዳ ዋስኒ ኦሮሞ ቲዮሎጂ ኦሮሞ ስርና ኑቲን ቆረቲመሌ ኑቲን ቤኪመሌ ዋይ ዋቀዮ ወኒ ኦሮሞን ዱበተ ኪታበ ቁልቁሉ ረቲ ካን ዱበተ ሜፊ ዶክትሪኒ ወመነ ክርስቲያና ከኘት ቲምቡል ወጂን ብርቀባን ጋፈላልቱ ወንኒባ ኢን ገርመሊ ወልፈካቱዳ ካናፊ ደጋ የሙ በርሲሱ አኒ ከነን ለማን ወልሲምሲስ ኔ በርሲሱን በርባጭሳ ደጀዲ ካነን አመኑቲ ከየጀቹዳ ክርስቲያኒቲን ካዮንሳ አዳፍ እኙማ ከበሊሱሚቲ ዮካኒሞ ፎየሱሚቲ ኤዲት ሲጎቹሲሚቲ ክርስቲያኒቲን ክርስቶስ ኢየሱስ ለለቡዳ ኢኑማዩ ሃዮኒ መነ ክርስቲያና ማለከ ጀረምበክታ ክርስቲያኒቲን ኦጂንሳ ዋይ ክርስቶስ ኢየሱስ ለለቡዳ ማለ አዳ ለለቡሚቲ ጀዱ so adan kristana marida yo kanimo adan mane kristana marida yo jedame ada hawasa tajajiltu sanatu ada mane kristana tije ata o haile mikael wanto te heddu kasne waline hasof nera mana oromora kasne anga serafi era motumati hasof netijira anga fi ko tumuretinjira dumaratirga nati dabar fatchuti barbadu yo jirate ega ya hordoftoni amanti kristana hundi ke setu mordofton amanti orthodoxi guyota shantaman kana ka guyato kotti godato kabaja kadu akum satti wanje dufi guyichi simoga jalaburti gaba tadika wante fredeviu dan bagagessen ayani kamilke sinifato ya durta hedunuf kasteti jirta kesu matiyu seran walqabsisne ogumma serati walqabsisne ada oromo kesemaltu jira duda oromo kesemaltu jira oto malt fudatame biyu makanafiyu ada oromo kesa sera ammayata e biyu timbuluti dandesi kanjedu kana baldinan kasneti jira ordoftota amanta orthodoxi biratisimmo ati bakka gudda barsisa gudda nama bakka gudda qabduda sanisimmo walqabsisne barsisa amantitinis wantota heddu kasneti jira yero ketinno raga abdurra wanu qoddef urfaddu galato misinjenna misini sorabula debana ega kabajento tadawato tekenya hanga amati kandawata jirtan qopiyana dufuti qopiyana dufu kenya harati nimo ogesa serrafi barsisa amanti haile mikael tadase wajinini kanuti turti tasisne ega turti kenya kesatti simmo kesayu baldinan dimota sera kasudan mari balla hasa balla da kanuti tasisne sera kesatti mo ummani oromo kesayu ummata oromo qofasoton taina kuma biye kanati ummani biye kana sera mu micha isabarraye sera mayya sera motumma hera motumma isa ittin bullun cinatimmo ummani nanno saati ada sa kesatti duda sa kesatti serota ofisati ni qaba serota hin barreffamne ni qaba inni kun sera hammayya wajjilin walduge olantumman sera biyekenya tisirnan akka kabajamu danda amuf maltu hojjetamu ti qaba olantumma sera ti fi mo enyutu ittigafatamu ma fudachu ti qaba kabajamu olantumma sera ti fi enyura mal ega ma kanjedu baldinannuf kaseti jira haile mikael tadessa isinisimmo hubanno gudda ra argattani tujenneti yana hangamati wanu dawacha turtanif gudda galatoma qopiyana dufu torbe bratin angawal arginutti nagata asinin jenna qopiyana dufu kenya sponsor gochudan ethio telecom saati kanatin wajinin turera wanta ef amsani dagefanne nu ingaru gamanu mangar garbana wanu dawattanif ulfada aga kana aga ethio telecomin abata ethiopian otati kanjenev sababa sirrit eni kunoga gena baqabenyuma kallatin ethiopian otaf odefanno aga teera jechi afani gochan abaqabenyuman qabataman kuno motuman capital walitti qabe sirna malaqa kalaqa hoji adda addan degerun guddinami somadinagde biyatti arifachisuf gaba capital atti fayedemalemile hunde mirkanesu hunde sunsani adatama
haluma kanaan mootummaa waadaa amanamaa ummataaf seeneen ga'een aksiyoonaa Itiyoo Telekoom hangafticha abbummaan Itoophiyaanota hundaaf akka ga'u aaga dhagaa jedhe. Waggoottan 130 darban mallattoo Itoophiyaanotaa ta'ee teeknoolojii ammayyaa addunyaan bira geesse gonfatee biyyattiitti teleekoomii 99 wal geessisee milkaa'ee maamiltoota amanamoo 77 ol horateera. Tajaajilawwan dijitaalawaa fi faayinaansii ammayyeessuun teeleebirriin maamiltoota 44 ol fayyadamtoota taasiseera. Dhaabbata hangafticha Itoophiyaa dijitaalawaa taasisuuf tattaafataa jiru. Kunoo amma immoo gurgurtaa aksiyoonaa 110 Itoophiyaanota hunda hirmaachisu yeroo dhiyootti ni jalqabama. Isinoo misiraachoo kana dhageessanittu carraa seena qabeessa kanatti fayyadamuuf qophooftanii kubbaaniyyaa hangafticha kana keessaa qooda aksiyoonaa akka qabaattan dafaa ariifadhaa. Hubadhaa gurgurtaan aksiyoonichaa kan raawwatamu karaa teeleebirrii qofaa waan ta'eef teeleebirrii yoo fayyadamtan hin beektan ta'e har'a borutoo hin jedhin ammuma qophaa'a. Dhaabbata Itoophiyaanotaa Itiyoo Telekoom.